بسم الله الحمد لله الحمد لله الواحد القهار. الصلاة والسلام على أحمد المختار نبينا محمد وعلى آله وصحبه الخيار. قالني خنكيتي أموتي علما خنون بدافت دين إسلام في لمها إسدي هججون بريدين خينيا urgaada في مئاس نكابدان دماها نمني دين ديمو ودسا ملكما قالني خنكيتي يا موتي علما خنون بدافت دين إسلام في لما إسدي هججون بريدين خينيا urgaada في مئاس نكابدان دماها نمني دين ديمو ودسا ملكما jalqaba dubbeedha bismillah neegalla din islam nuuf kenne din hunda jaalla galanni kan keeti jenna alhamdulillah ergaa nuuf ergite muhammad abdallah ergaa jinni insi hunda walii gala rahmataaf nagaya tibuusi wal jala hunda dhiiraa dhala ummata muslimaa namni diinin deemu boddisaa milkumaa din islaamaa kani onerraa jaalannu خقبين هندا إسا جدمنو غافا لبون دفتس خلبو خنينو ورا في المان كينيا كتا سانجالنو هنگا فيدا يونيف چنكم نيركنو دينا كنانو تي ركو جنديفنو أبو بكر نبني فكينيا قدنو يا سريف سمية نموها يدنو warroota jalqaba diinii wareegamuu sahaabonni nabi lakkaawameen dhumuu warri diiniin keenya isaan saniin boonuu dhiirti akka isaanii ganalleen argamuu osoo isaan hordofne rakkoon jilbiiffannu rabbi nuuf haa kennu obsa akka isaan sanaa namni diiniin deemu hoddisaa milkumaa hoggaaniif cadawwiin tanteessi tuffattee namni si gahuu fi kasin keenyas taate yoo waan fedhe jedhe hundi si laallate yoo si miidhurratti hundi walii galte obsa jabeeffadhu biiftuu ta'e dhihaate kuni waan hadiisa quraanni dubbate ati lafan kaahin jecha kiyyan seete alam nashrah lalladhu yoo feete ammallee nabiyyiin hadiisan dubbate nagayaaf raamanni rabbi biraa taate irra haa jiraattu walitti dhaabbatte waan inni dubbate dhagaysiifane maaha namni diinin deemu hoddisaa milkumaa barummata takko rabbi yoo jaalate qormaata jarjarsaaf jedheeti dubbate ati hoggaanii fi rakkoonsi baay'atte karaa gortuu dhabde ardiin sin rakkatte rabbumattiin kafriin ati moo jarjarte yeroo xiqqoo booda furmaata argatte yoo mirkaneeffannaa dubbii tanaa feete dhagaysiifanima ambiyoota kuute dhiira ciniinnatte nun keessa diin kanaa beeki diin islaama boddisaa milkumaa fudhadhu nabiyya allah muusaa gaaf rabbiin baqadhaa jedhee misra keessa halkan keessa kanii baqatan godaansa fir'auna fi ammas kaabinoonni isaa faana isaanii dhahan ganama bariisaa waraanni muusaadha bahara faanchiisaa kan fir'auna isaan duubaa dhukkee kaasaa ganda keessa maaliif nu baaftee yaa muusaa jechuun hoggaa taatu dhagahii deebisaa dubbiin waa akkasii miti yaa hawaasaa rabbiin koona wajjin jiraa itti dhiisaa barganaadhan karaan deemuun agarsiisaa jedhee tasgabbeessa ummata hundumaa namni diinin deemu boddisaa milkumaa galanni kan keeti yaa mootii caalamaa kunoonu badhaaftee diin islaam fi lamaa isatti hojjechuun bareedina keenya urgaadha fi mi'aas ni qaba dhandhamaa namni diinin deemu boddisaa milkumaa uleeteetin dhahi yaa muusaa baharaa jedheetitti dhufee waxin rabbi biraa akkasitti dhoofnaan tahe akka garaa hallayyuma tana keessa godheef karaa gammachuun hori'a gama bahan duraa hoggaa kibxi geessu walakkaa baharaa isaani gajjigee gamaa gamanarraa achitti hambise waa muusaa dararaa caalamaan gorsuudhaaf eegas baase jaraa dhaqi ilaali'atu biyya misraa jiraa waa heddurraa barra yoo baranne seenaa namni diinin deemu boddisaa milkumaa siifin hima amma seenaa ajaa'ibaa
barnoota irraa argattan mee gurraas qaba osoon dheeressiniin seenaa gaggabaaba ijoo qofa irraa fudheesiin dhaqqaba waan qophii har'aatiif ta'u munaasaba barseena yaaquba har'a himuu deemna namni diinin deemu boddisaa milkumaa